sature nan karorse banatti teke sekoti nagidirse turensi gadda goftako narawatamame nambe kagafinko. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota YouTube Tasfaa Studio akkam jirtu baga nagaa taatan isiniin jenna. Akkuma beekamu qophii keenya keessummaa kabajaa yeroo hedduu isinii dhiyeessinu arras qabannee argamna. Ani kanan si waliin turu Lammii Gammachuuti. Turtii gaarii nu wajjin jenna. Gara keessummaa keenya sin barsiisuutti sin dabarsa. Keessummaa keenya kallattiidhumaan hordofaati. Yaada isaanillee qalbeeffadha. Maqaan keessan eenyu jedhamtu, eessarraa dhuftan? Eshi galatoomaa. Maqaan koo Faarfataa Daaqon Jireenyaa Zawudeen jedhama. Kanan dhufe Duukam Bataskaana Daadhotaa Gabriel irraati. Tolee, baga nagaan dhufte siin jenneerraa guyyaa irraa kana faaruu haaraa tokko waraabaa turte. Faaruu kana waraabuun kee namatti tolaa, gara fuulduraatti illee jabaadhu siin jenna. Mee faaruu kana bifa kamiin ilaalte? Tasfaa Istiidiyootti akka hojjechuuf dhuftuufoo wanti si kakaase maali? Waa'ee istiidiyoo kana wanta ati quba qabdu jechuudha. Egaa Tasfaa Studio jechuun yeroo iyyootti hojii kan eegale garuu har'a sadarkaa guddaarra ga'ee kan jiru akkasumas qulqullinaatiin kan hojjetudha. Baay'ee isaa hordofaa turre, baay'ees kan nama boonsuuf namatti toludha. Studio baay'een jiru turanii bira dabarrees kan dhufneen jirra baay'ee isaa. Kun immoo tokkoffaa jajjabina walii keenyaa fi yeroo jedhamu egaa duraan studiyoon baay'ee nu as hin jiru. Daandii Wallaggaa irraas yeroo dhufnu baay'ee bira dabarree gara Finfinneetti imalaa turre. Har'a garuu studiyoon balbala keenyatti nuuf argame. Haala kanaatiin hojii akkasii nuuf hojjechuunsa kan baay'ee nama gammachiisudhaan jedha. Hayyee gaariidha. Hojii isaatu si gammachiisnaan gara istiidiyoo kanaa dhufte jechuudha. Istiidiyoo kanatti keessummaa irratti argamta. Faaruu haaraa tokko kan ganaa dhufu hojjechuu irratti argamta. Mee istiidiyoo kanatti iddii dhufteen booda faaruun kun bifa akkamiitiin naa ba'a jettee tilmaamta? Har'allee yeroo waraabaa turte kanatti miira maaltu sitti dhaga'ame? Qulqullinni ittiin akkaataan ilaalchisaa fi miirri inni itti si keessummeesse maal jettee tilmaamta? Miiraan itti keessummeesse egaa inni na keessummeesse baay'ee kan namatti toludhaan jedha. Innis immoo faaruu kana akkuma warreen dura darbanii hojjete sanatti isa kana caalaa fi akkanaa hojjetu jedheen abdiin qaba. Innaa baay'eetti gammadeen jira. Dhuguman nama boonsa. Ana qofaa miti, ijoollonni baay'ee isaarra hojjechaa turan akkuma argaa jirru. Innaa Tasfaa Studio jechuun kan nama boonsuuf kan namatti toludha. Hojiin isaallee cimee itti fufuu qabaan jedha gara fuulduraattis. Tole, dhumarratti yaadni addaa wanta itti dhaammattu yoo jiraatte dhaammachuu dandeessa. Galatoomaadha. Dhumarratti kanan jechuu barbaadu namoonni kanaan durasii Tasfaa Studio fi hojjechaa turtan asuma faaruu adda addaa kan qindeessanii hojjechaa turtanii ammas irra deebitanii gara Tasfaa Studio jajjabeessuutti achumaan faaruu baasnee baduu osoo hin taane deebinee yoo faaruu dadhabnellee baasuudhaafi bilbillee gaafachuu qabna, jajjabeessuu qabna. Namoota warreen kaanis hiriyoota keenya warreen faaruu hojjechuudhaaf fedha qaban Tasfaa Studio wajjin wal quunnamsiisuudhaaf barbaachisaadha. Wal quunnamsiisna jedheen amanaa jechuudha. Hayyee turtii gaarii siif hawweeraa, nagaan ture. Eshi galatooma. Sature nan karorse banatti teke sekoti nagidirse turensi gadda goftako narawatamame nambe kagafinko. Keessummaan keenya lammata irratti isinii qabannee dhiyaannee faarfataa kanadha. Faarfataa kanarraa mee maqaa isaa dhageenyeetu walitti deebinaa. Maqaan keessan eenyu isiniin jedhan? Maqaan koo Faarfataa Daaqon Maraa waliin jedhama. Godina Wallagga Bahaa aanaa Noonnoo Qumbaa Bataskaana Baacoo Qulqulluu Mikaa'el irraa. Hayyee achirraa dhuftee Wallagga irraa dhufte jechaadha. Wallagga irraatii gara Hamboo dhufte. Kanatti dhufteefis faaruu hojjechuudhaaf dhufte. Faaruu hojjetaa akka turte illee argeen ture. Mee Maraa gara Tasfaa Studio akka dhuftuuf wanti si kakaase maali? Wanti informationii yookiin ammoo odeeffannoo nati Tasfaa Studio dhuftee akka faaruu kana hojjettuuf of harkaa qabdoo maal fakkaata? Nuuf ibsi. Studiyoon kun akkuma beekamu kwaalitiidhaanis ta'e hojiidhaan baay'ee babbareedaa kan jedhamu, ammas immoo haala guddina guddaarra kan ga'edha. Ammas kanaaf immoo tajaajila afaanis ta'e karaa adda addaatiin kwaalitiidhaan hojjechuun kan beekamu waan ta'eef tajaajila keenya kanas immoo akka waliin Tasfaa Studio guddinu jechuudhaan
dura fageenyarraa kaanee gara magaalaa Finfinnee deemaa turre amma garuu qallaalitti walakkaatti naannoo Ambootti arganneeti jirra. Kanaaf iyyuu immoo baay'ee kan nu fayyadudha. Kanaaf immoo as kana guddisuuf dhufneerra. Ayyee maraa ol gaariidha. Faaruu kana mee hojjetaa turte? Faaruu kana keessatti miira Tasfaa Istiidiyoo ilaalcha isaa yookiin ammoo yaadni inni sii kennee kallattii kanaan hojjedhu karaa kanaan jabeessisiin jedhee bifa kabajaatiin jechuudha. Yaadni inni siif kennee si jabeesse yeroo ilaaltu ija namummaatiinis haa ta'u ammoo ija hafuurawaatiin akkami ilaalchi Tasfaa Istiidiyoo kun gaarummaan isaa yookiin ammoo yarummaan isaa maal fakkaata? Inni Tasfaa Istiidiyoo jechuun baay'ee kan kabajamaa ta'e jaallatamaa ta'e kan nama simachuudhaan jaalalaan beekamudha. Akkasumas immoo faaraanis ta'e wanta hundaan iyyuu karaa gaariidhaan kan nama simatu gorsaa kan ta'e yeroo hundumaatti. Kanaaf iyyuu istiidiyoo kana waliin jajjabeessuu qabna jenneeti dhumne. Hayyee faaruu kana hojjetteetta faaruun kun immoo bifa akkamiitiin naa ba'a jetteetti tilmaamta? Amma faaruun kee kun haaraadha. Ganaa gadi ba'a har'adha guuraa turte. Mee faaruun kun bifa akkamiitiin naa ba'a jetteetti ilaalta? Kwaaliitii isaa eeggateetu naa ba'a jetteetu tilmaamta moo na jalaa irrata jetteetti ilaalta? Yaada Tasfaa Istiidiyoon yeroo siif funaanu siif kenne irratti hundooftee jechuudha. Tasfaan Istiidiyoon duruma iyyuu haala gaarii fi bifa addaadhaan gaggeeffamaa kan turedha. Amma immoo kanarra caalaa warra duraarra darbee haala gaariidhaan akka nuuf hojjetuuf abdii guddaa qabna. Dhumarratti dhaamsi addaa ati qabaattu yoo jiraatte dhaammachuu dandeessa? Dhaamsi addaa akka ani kootti kanan qabu afaan Oromoo tajaajila afaanis ta'e wanta adda addaadhaan Tasfaa Istiidiyoo bira haala hundaan iyyuu jajjabeessuuf dhaabbachuutii qabna. Hayyee maraa ol turtii gaarii siin jedha. Ishi galatooma. Hawwatamuun isaa ture nan karoorse baanatti ta'e keessa kooti nagidirse tureensi eeggadhe gooftaa koo naa raawwatamame nan beeka gaaffiin koo. Gara keessummaa keenya sadaffaattiin isin dabarsaa. Keessummaan keenya sadaffaan kun isaanuma isin amma argaa jirtan kanadha. Isaan ammoo maqaa isaanii of ibsuudhaan of nu beeksisuu. Maqaan keessan eenyu isiniin jedhan? Eshi galatoomaa ani Daaqoon Faarfataa Dassaalenyiin jedhama. Kanan dhufe godina Wallagga Bahaa Aanaa Jimmaa Arjoo gan Bataskaanaa Baatu Mikaa'el irraati. Hayyee baga nagaadhaan dhuftee nagaan illee dhuftee akkuma nagaan dhufte immoo nagaadhaan gali siin jenna. Mee gara Tasfaa Istiidiyoo kana dhuftee faaruu kana akka hojjettuuf wanti si kakaase yookiin ammoo wanta ati dhageessitu jira moo hojii sana ijaan argite moo maalitti amanteeti gara Tasfaa Istiidiyoo kana kan dhufte jechuudha? Gara Istiidiyoo Tasfaa kana kan na fidu tokko qaama afaan irratti afaan Oromoodhaan hojjechuu irratti dirqama afaan Oromoodhaan nan geggeeffadha. Iddoo biraadhaa dhugaatti afaan Oromoodhaan baay'ee nama cannaqa hojjechuudhaafis ta'ee faaruu qulqullinaan baasuu irrattis ta'ee baay'ee nama cannaqa isarratti itti gammadee gara isaa dhufeeran. Hayyee mee itti gammadee gara isaa dhufte ammoo hojii isaa argitee illee tajaajila afaan Oromoo kana kennuurullee argitee dhufte. Mee gufuulee jiran sana keessa darbitee iddii dhufteeti bifti hamma irra jirtu kunoo yookiin ammoo yaanni amma irra jirtu kun akkamiin si deemsisa? Mee gufuuleen dur fakkeenyaaf yeroo faaruuwwan garaagaraa hojjettu afaan hiikkachuun wantoota hedduun rakkoowwan hedduun faarfattootuma akka keetii kana mudataa turanii mudataallee jiraachuutti malu. Mee atoo gara Tasfaa Istiidiyoo kana iddii dhufte afaan Oromooti yookiin ammoo afaan dandeessuun tajaajila argachuun kee kun hammam si gammachiise? Warra kaaniifoo mee dhaamsa akkamii dhaamta? Baay'ee kan nama gammachiisudha. Baay'ee dhuguma afaan Oromootiin Oromoonni yookaan warri afaan Oromeeffaa danda'an Amaariffa kan hin dandeenye baay'een isaanii ni jiru. Garuu afaan Amaariffaa hin danda'an wanta ta'eef istiidiyoo deemanii faaruu isaanii seeraan hojjetachuullee kan hin dandeenye baay'een isaanii ni jiru jechuudha. Garuu har'a immoo gabaabinumaan yeroo karaa gabaabaa irratti fi afaan Oromoo afaan isaanii kan danda'uun kan isaan hojjetatan har'a garuu dhiyeenyatti argame kan inni jirudha. Ammas tajaajiltoonni baay'een kan isaan ittiin hojjetatan ammallee booddeetti gara isaa kana akka dhufan ni hawwinaa jechuudha. Hayyee faaruu kee kana waraabdeettaa amma waraabaa yeroo turte argaan ture. Mee faaruun kee kun bifa akkamiitiin naa ba'a jettee tilmaamta? Sa'aatii ati eegdeettii fi yeroo ati eegdeetti qulqullina ati barbaaddee fi akkaataa ati barbaaddeen sii ba'a jettee tilmaamta? Ilaalcha amma irra jirtuun yookiin ammoo yeroo waraabbii kana siif guuraa ture ilaalchi Tasfaa Istiidiyoo sii kenne irratti hundooftee yeroo ati barbaaddetti akkaataa ati barbaaddetti siif dhiyeessa jettee tilmaamni ati keessu maaltu jira? Dhugaadha kan inni ittiin tilmaamu baay'ee guddaadha. Bifa gaariidhaan isa warra kanaan duraa caalaatti illee fooyyessaa kan jiru fooyya'aas kan adeemudha jechuudha. Baay'eetti
abdii guddaadhaan kan eeggachaa jirrudha. Warri baay'een keenya warri har'a istiidiyoo kanatti argamne kun baay'een keenya abdii guddaadhaan eeggachaa kan jirrudha jechuudha. Hayyee turtii gaariin siif hawwaa nagaatti turii dhaamsa addaa dhumarratti yoo qabaatte ammoo dhaammachuu dandeessaa achumaan nagaa keetiinis nu xumurta. Eshi amma kanaan booddee faarfattoonni yookaan ortodoksiitti kan amanan ijoolleen Tewaahidoo hundi afaan isaaniidhaan akka isaan geggeeffataniif akka isaan adeemaniif bakka kana dhufanii akka isaan istiidiyoo Tasfaa kanatti argamaniif baay'een hawwaa jechuudha. Turtii gaarii. Eshi galatooma. Raawwatamuun saature nan karoorse baanatti ta'e keessa kooti nagidirse tureensi eeggadhe gooftaa koo na raawwatamame nan beeka gaafiin koo. Tolee kabajamtoota keenya ammas illee qophiin keessummaa keenyaa itti fufee jira. Isheen argaa jirtan kun maqaa ishee nu beeksistee eenyummaa ishee nutti himti. Kallattumaan gara isheettiin sin dabarsaa. Mee maqaan kee eenyu jedhama? Eessarraa dhufte? Maqaan koo Shibirree Dhaabaa, godina Horroo Guduruu Wallaggaa, ganda Allaamuu Maloolee, Bataskaana Allaamuu Sillaaseerraan dhufe. Ani faarfattuu Dilbataati ajjaabii fi asittiin argame akka tasaayyuun dhufe jechaadha. Garuu istiidiyichi baay'ee namatti tola. Hayyee galatoomii baga nagaan dhufte. Ati akka gargaarsaa yookiin ammoo bukkee dhaabattee waliin faarfachuuttidha kan dhufte. Baga nagaan dhufte siin jennamee yeroo bukkee dhaabattee ijoollee kana deeggaraa turte jechuun agarsiisa isaarratti yeroo wajjin hojjechaa turte. Istiidiyoo Tasfaa kana ija maalitiin ilaalte? Ammamsi gammachiise? Yaada istiidiyoo Tasfaa irratti qabdu yoo jiraate nuuf ibsuu ni dandeessa. Istiidiyichi baay'ee namatti tola. Kana jechuun nama keessummeessuu isaanii bichaan nama gaabaqaa namatti tola jechaadha. Hayyee galatoomii turtii gaarii siif hawwa. Eshi galatooma. Raawwatamuun saature nan karoorse baanatti ta'e keessa kooti nagidirse tureensi eeggadhe gooftaa koo na raawwatamame nan beeka gaafiin koo. Qophiin keessummaa keenya ammas akkuma itti fufetti jira. Keessummaan keenya itti aantu immoo boleettii keenya isin argaa jirtan kanadha. Ishumarraatii eessa akka dhuftee fi eenyu akka taate barree as deebina. Maqaan keessan eenyu isiniin jedhanii eenyu jedhamtu? Eshi jalqaba irratti maqaan koo Faarfattuu Leensaa Fixumaan jedhama. Kan hin dhufeessi yookiin kan hin jiraadhu asuma magaalaa Amboo keessadha. Tole Leensaa magaalaa Amboo keessa jiraatta. Istiidiyoon Tasfaallee magaalaa Amboo keessa. Kanaan dura faaruu akka hojjetaa turte quban qabaa. Faaruu keellee argeen jira. Mee faaruu keessana bifa kamiin madaalte? Qulqullina ati eegdee fi akkaataa ta'een Tasfaa istiidiyoon sii baaseera? Eeyyee naniin dhuguma dubbachuudhaaf faaruun inni hojjete irratti baay'een gammade. Qulqullina kan yaade holittidha kan inni naaf hojjete. Kwaalitii yookiin immoo madaalliin inni ittiin hojjetu kan warra kaanirra sirriitti namatti tola. Akkan argeef akkan hubadhetti jechuudha. Deebi'ee immoo haala gaariin nama keessummeessa. Fuulaa ifaadha yeroo hundumaa hojiinsaa jechuudha. Tole faaruun kee ammallee istiidiyoo keessa jiru jira kan waraabamee Tasfaa istiidiyoo bira jiru. Inni sunoo qulqullina duraa sana gaditti moo isaa olitti naa ba'a jettee tilmaamta? Hojiin Tasfaa istiidiyoo guyyaadhaa guyyaatti kwaalitii isaa dabalaa deemamu bakkuma duraa turamoo gadi bu'a jetteetu tilmaama qabda bifa har'a ilaaltu kana yeroo ilaaltu? Akkuma beekamu dandeettiin dhala namaa wal jalaa gabbifamaa deema waan ta'eef durayyuu kan inni hojjetu haala gaariidha. Moor isa kana immoo caalatti bareechaa akka hojjetu abdii guddaan isarraa qaba jedheen haala gaariidhaan hojjeta. Tole Leensaa guyyaa irraa kana ijoollee baay'ee atillee yeroo kee fi wantoota hedduu aarsaa gootee ijoollee hedduu gargaaraa turte kaffaltii tokko malee jechuudha. Isa sana immoo amantoota iddoo biraa jiraniif deeggarsi kun iddoo hundatti babal'atee baratamaa ta'ee namni hunduu barate akka itti fufee wal cinaa dhaabbatee wal deeggaree waan gaarii hojjechuu danda'u ofii kee irraa kaastee akka sa'aatii kee aarsaa gootee irratti argamtee hojjechuu kee irraa kaatee warra kaaniif ammoo wanta itti dhaamtu yoo jiraate dhaamuu ni dandeessa. Wantin dhaamsa qabu sun taane karum kamuu yeroo inni waa poosti godhullee yookiin beekamtiisaaf kan ta'u garamma tokkoon sheer gochaan tureeyyoo ammas immoo karaa fuula feesbuukii yeroo namoota naasofnu qarshiinsaas kan namoota kaanirra baay'ee kan namaaf mijatudha jechuudhaa fi darbee immoo ijoolleen yeroo tokko
tokko amma faaruu yeroo hojjetan qooqa nama tokko walii galuu baay'ee itti rakkisaa ture beekta. Kanaaf jecha afaan danda'uun afaan dandeessanii siin keessummeessaa. Kanaaf immoo nama kana biratti dhuftanii akka hojjettanii hojiinsaa baay'ee kan nama gammachiisu waan ta'eef jedheen karaa keessaallee namoota baay'ee taasisaan ture. Ammas immoo taanaan namoonni bakka fagoo isaa ta'u dhiyoorra jiran bakka akka dhufanii Tasfaa istuudiyootti hojjetanii haala nama gammachiisuun hojiin isaanii fuula namaatti akka milkaa'uuf akka dhufaniin jedha waamichan isaaniif godha jechuudha. Tole Leensaa galatoomii dhumarratti dhaamsi addaa ati qabdu yoo jiraatte wanti ani isin gaafatin wanta Tasfaa Istiidiyoo irratti yaada ati qabdu dabalatee yookiin ammoo amantoota ortodoksii addunyaa kanarra jiran dabalatee dhaamsi addaa wanta ati qabdu yoo jiraatte itti fuftee dhaamsa kennuun ga'uu dandeessa jechuudha. Dhaamsi ani qabu inni dhuma yaa mucaan kun reefu hojii kan heegaledha waan ta'eef namumti kamumtu kiristaanonni kamumtu akka jajjabeessan jajjabina kan jedhamu immoo kiristaanni gama lama wal jajjabeessaa tokko karaa kadhannaa wal jajjabeessaa darbeen immoo gama qarshiitiin wal jajjabeessaa akkuma beekamu Tasfaa Istuudiyoo yeroo ammaatiin hojiirra kan inni jiru karaa viidiyoo yookiin gara kaameeraatiinidha deebi'ee immoo adeemsisa gara fuulduraa gara istuudiyoo yookiin sagaleettidha waan ta'eef namoonni kamumtu biyya keessaa fi biyya alaa warri jiran eenyumtu xiqqaa guddaa osoo hin jedhin qarshii tokkorraa kaasee hammumni isaanii danda'etti akka mucaa kana yookiin faarfata Tasfaayee bira akka dhaabbatanii fi gara istuudiyootti akka ni jijjiiruuf wanti kamumtu qarshii nama barbaachisa waan ta'eef warri kaan kadhannaadhaan warri kaanis qarshiidhaan akka deeggaran dhaamsa kuusa dhumaatidha. Tole faarfattuu keenya turtee gaarii siif hawwaa nagaan ture. Ishi galatoomaa nagaan tura. Hawwatamuun isaa ture nan karoorse. Baanatti ta'ee keessa kooti nagidirsee tureensi eegganne gooftaa koo naa raawwatamame nan beeka gaaffiin koo. Hayyee kabajamtoota keenya qophiin keessummaa keenya walirraa hincitu bifuma isin argaa jirtan kanaan itti fufaa jira. Keessummaan keenya ittaanan isaan isin argaa jirtan kanadha. Maqaa isaanii fi eessa akka dhufan yoom akka dhufan maaliif akka dhufan irraa barree walitti deebina turtii gaarii isiniin jenna. Maqaan keessan eenyu jedhamtu? Yoo galatooma maqaan koo faarfataa Daaqoon Bulchaa Galataan jedhama. Kanan dhufe magaalaa Finfinnee irraati. Egaa Tasfaa Istiidiyoo warra qofaa osoo hin taane faaruu lamaan tokko kanan dura hojjedhee waan jiruuf Tasfaa Istiidiyoo deddeebi'uu kanaan hin baay'isaa deddeebi'us baay'iseera baay'ees kan namatti tolu baay'ees kan jajjabeeffamuu qabuuf istiidiyoo amma ammaatti anaaf karaa afuurawaa jalqaba dhachuuf nan danda'a jechuudha. Viidiyoo hin qabnu yoo istiidiyoo illee kan sagalee yoo jiraate hin beeku malee karaa viidiyoodhaan jalqabadha jechuun danda'a boleessa keenya kana jechuu kooti. Hayyee baga nagaan dhuftee mee Tasfaa Istiidiyoo kanatti faaruuwwan hedduu hojjetaa turte. Faaruun ati har'allee hojjetaa turte jira. Faaruu hojjechuudhaaf akka garana dhufte illee argaan ture. Mee istiidiyoo Tasfaa kana ilaalcha maaliitiin ilaalta? Bifa kamiitiin Tasfaa Istiidiyoon ilaalcha inni qabu yookiin ammoo yaadni inni qabu keessumaa ammoo addatti tajaajila afaan Oromoo babal'isee gara fuulduraatti itti adeemuudhaaf mee bifa kamiin si keessummeessaa ture? Ammas immoo bifa kamiin si keessummeessaa jira? Maamiloota haaraa gara dhumaarra yookiin ammoo ammas haa ta'u gara fuulduraatti gara Tasfaa Istiidiyoo dhufaniif Tasfaa Istiidiyoo wanta ittiin ibsitee gara kanatti dhufan yookiin ammoo Tasfaa Istiidiyoon amallisaa akkanaa ilaalchisaa akkana jettee wanta ibsitu yoo jiraate ibsuu ni dandeessa jechuudha qaamota biraatiif. Galatoomi Tasfaa Istiidiyoo jechuun istiidiyoo maqaa nama tokkoon waamamu malee istiidiyoon kun kan saba hundaati beekte nama hundatu itti fayyadama nama hundatu itti tajaajilama. Kanaaf rakkinoonni kana dura turanii rakkinoonni afaan ofiidhaan tajaajilamuu rakkinoonni afaan ofiitiin istiidiyoo deemanii meeshaaleen adda addaa galchuu akkasumallee viidiyoon kun illee dhiisi viidiyoon reefu jalqabama dhiyeenya kana jalqabame jechuudha. Sagalee mayyoo hojjechuudhaaf bakka ililtaan hin barbaachisnetti yeroo itti ililchaa galchantu jira bakka harki hin barbaachisnetti yeroo itti harka galchantu jira. Kun immoo maayinni jecha hiika sanaa yookaan immoo yaada afaan sanaa wallaaluudha jechuudha. Kanaaf maaltu ta'uu qaba? Boleessi keenya amma jajjabaatee sadarkaa kana dhufee jira. Sadarkaan amma irra jiru kanarra hundi keenya ija tokko godhannee yaada tokkoon boleessa keenya jajjabeessuu qabna. Yaada isaa gara fuulduraatti geessuu qabna. Yaadni kun kan nama tokko qofaa miti. Tasfaayee qofaatti itti waamama osoo hin taane nama hundatu itti waamama tajaajilaa hundatu itti waamama. Ani gara
gama kootiin gara gamtaa tajaajiltootaanis waan naasa'ee qaba. Obbolawwan biyya keessas biyya alaa jiranittis namoota hundatti namoota baay'eetti waan naasa'ee qaba. Peejii koo irrattis waan barreesse waan qabuuf Tasfaa Istiidiyoon hunda keenyatu daawwitii hunda keenyaa waan ta'eef hunda keenyatti keessatti ilaalama, hunda keenyatti keessatti argama. Gaaffii kan biraa haala isaa kan akkamitti ilaalta akka jette obboleessi keenya nama amala gaarii qabudha, kasoomina qaba. Mallaqallee hormi beektaa gaafa osoo hojjetiin jalqaba sirraa fudhata. Fidi siin jedha, maal siin jedha, rakkadhe jennaan illee siif hin jedhu. Dhugaa dubbachuuf obboleessi keenya nama ofiisaatii sirraa fudhatee deebitara mallaqa kan imalaa sii kaffaludha jechuudha. Guddisuuf akka hin taane amala gaarii qaba. Baay'ee kanaan itti fufee jabaachuu qaba. Hundumti keenya immoo bira dhaabbachuu qabna. Tasfaayeen amala gaarii qaba. Gara fuulduraatti immoo Waaqayyo amala isaa kana dabalee isaa jabeessuun jedha. Kanumaan hin ibsa istiidiyoon kun kan hunda keenyaadha. Hunda keenyatti keessatti argama waan ta'eef jajjabeessuu qabna jechuun barbaada. Ayyee dhumarratti dhaamsi addaati qabdu yoo jiraatte dhaammachuu dandeessa. Galatoomi lammi dhaamsi ani qabu maalinni beektee Oromoon gaafa mamaaku mi'a wal fakkaatu wal bira fannisuu jedha. Kana jechuun maalinni obboleessi keenya gatiin isaa madaalawaadha. Nama hin miidhu akkuma dura siif kaase jechuudha. Dhufnee jajjabeessuu qabna. Faaruullee hojjechuu gaafa baanne waan gaggabaabaa waan yuutuubiidhaaf ta'u dhufnee obboleessa keenyan yaadaanis maaliinis amma qabnu maallaqaanis kadhannaadhaanis obboleessa keenya yaada isaa sheer taasisuun nurra jiraata. Wal jabeessinee wal utubnee wal dhaabutu nurra jiraata. Wal cimsuutu wal ceesisuutu nurra jiraata. Kanaaf obbolaawwan kootiin biyya keessas biyya alaas kan jiran kan faarfatanis kan hin faarfannes kan lallabanis kan hin lallabnes lubootas daaqonootas faarfattootas lallabdootas tajaajiltoota mana amantaa fi amantoota hunda obboleessa keenya kana jabeessanii gara fuulduraatti fidanii akka inni jabaatee heddee guddaa ga'u waan karoorse sana hunda keenya karoorichi kan hunda keenyaati waan ta'eef bakka yaadeen akka nu ga'u abdii guddaan qaba. Nullee jajjabeessuu qabna. Inni qabu maallaqaan, inni hin qabne immoo yuutuubii isaa galee ilaaluudhaan, inni danda'u immoo sheer gochuudhaan, kaallaa gochuudhaan, koomintiillee yaadan balleessaan tokko yaadni tokko namni dogoggoruu danda'a. Yaadallee irratti kenna. Obboleessa keenya gara fuulduraatti ol fudhannee deemuu qabna. Hundumtuu hubachuu qaba. Tajaajila afaan Oromoon tajaajilamne tajaajilamuu qaba. Tajaajilamuuf immoo namni ogummaa sana afaan sana danda'u gaafanni istiidiyoo akkasii banatu gaafanni yaada akkasii dhiyeessu yaada kana utubnee ol kaasutu nurra jiraata jechuun barbaada lammi. Ayyee galatoomii turtii gaarii. Isinis galatoomaa Waaqayyo isin jabeessuu eebbifamaan isin jedha oraa bulaa deeban. Kabajamtoota keenya keessummoonni nu tagaa hammaatti qabannee dhiyaanne isaan kana fakkaatu dhaamsa isaanii hubattanii sheerii laayikii fi sabiskiraayibii Tasfaa Istiidiyoo gochuudhaan akka nu hordoftan isiniif dhaamna. Yeroo biraatti ammoo qophii biraatiin keessummoota biraa qabannee walitti deebina. Kan isin wajjin ture ani Lammii Gammachuuti. Horaa bulaa deebanaa turtii gaarii. Raawwatamuun isaa ture nan karoorse baanatti ta'e keessa kooti nagidirse tureensi gadda gooftaa koo na raawwatamame nan beeka gaaffiin koo raawwatamuun isaa ture nan karoorse baanatti ta'e keessa kooti nagidirse tureensi gadda gooftaa koo na raawwatamame nan beeka gaaffiin koo. Mukti wayiniin firii yoo dhabee ittiin jiraachuuf an harkaa dhibee boqonnaa sammuudhaan si wajjin nagaa kooti ati karaa hundumaani raawwatamuun isaa ture nan karoorse baanatti ta'e keessa kooti nagidirse tureensi gadda gooftaa koo na raawwatamame nan beeka gaaffiin koo.